الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان سيدنا ونبينا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله الداعي الى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه واخوانه. اما بعد، ايها الاحبه الكرام في الله، إن المسلم إذا اعتز بدينه وشعر بهذه العزة وشعر بهذه القوة، والله لو تمكن منه أعداء الإسلام كلهم فلن يستطيعوا أن يحصلوا منه على شيء. أمة إسلاما، yaa dhiira yaa dubartii، namni Islaamaa ana tahee si tahee kabiraatuu tahee, yoo izzaa diinaa Islaamummaa qabaate, yoo jabeenni Isliminnaa qalbii isaatirra jiraate, yoo diinni yoo na qabatellee du'aa achi maal na godha, yoo na ajjeese malee waan biraa na godhuu hin dandahu, anine irra oolullee jala oolullee karaa marattuu iyyuu dubbiin tiyya jechuu yoo beeke. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين. Nurra ooltanillee nu jala ooltanillee maal nurraa eeydan, lachuunuu milkii jedhe ummanni duraa. Yoo jala oolle shahaydammaa arganne, jannata Rabbiitii wareegamna, yoo irra oolle morma qabne isin bulchina jechuu yaadan. Kana yoo garaa qabaate, kaafirri waan fedhe yoo tahe homaa isa godhuu hin danda'u. Osoo jismii isaallee humna humnaan billiitii billiitin cicciranillee lafa kaayanii, akka gaafa Khubeybiin godhan. Khubeybiin hin yaadattan, gaafa warri Makkaa isa qabee ciranii ciranii qaama isaa dafeen du'in jedhanii miila muranii, harka muranii, jismii isaa ciraa gaafatan, diina bira ga'uu hin dandeenye. أما دينه وعقيدته وعزته فهو في قلبه. Amantiin kee, diinan kee, jabeenni kee qalbii tee keessa jira. Namni Islaamaa yoo jismiillee miidhame, yoo jalallee oole, nama tokkollee rukuu'an godhu, an diinaa jabaa harkaa qaba, aqiidaa hamtu harka kiyya jira jechuu beeka. ما السبيل يا عباد الله لرجوع العزة والكرامة لهذه الأمة من جديد؟ Mee sababan maal? Akkamiin ummanni Islaamaa bakka isaatitti deebi'uu dandaya? Akkamiin ummanni Islaamaa nasri arkatuu dandaya? Eessaa jabeenni argama? Eessaa injifannoon argama? Eessaa irra oolitiin argama jechuu yoo laallu، الاعتقاد الجازم والإيمان اليقيني بأن الله هو العزيز الذي لا يغلبه شيء. Tokkoffaa wanni jedhamuu qabu, murannaa qabaatuu qabna, iimaana qabaatuu qabna. Nu waan feenellee yoo taane, Rabbiin keenna jabaa injifataa, wanni isa injifataa homaan jiran. Ka jabaatellee, ka amanee kafarellee isa biraa argate, isa kenne jechuu beekuu qabna. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. Jedhi yaa ergamaa kiyya Muhammad je'aan, yaa Rabbii aangoon harka isaa jirtu, ka kaan aangoo san abbaa barbaadee kennu. Yaa Rabbii aangoon harka isaa jirtu, ka aangoo san abbaa barbaade harkaa mulqu. Yaa Rabbii jabeenni harka isaa jiru, ka jabeenna san abbaa barbaadee kennu. Yaa Rabbii salphinnillee booyitiin harka isaa jiru, ka salphinnaa booyitii san abbaa barbaadellee kennu. Ati waan mararrattuuyyuu dandahaadha jedhi jedhaan. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. Jabeenni ka Rabbii kennaat, ka ergamaa Rabbiit, ka nama Rabbiin itti Rabbiin dhuga omseet. Namni biraa jabeenna hin qabu. Haga fedhellee zaahira kana yoo walii galan jechuullee kan ulaallu ta'e، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. Zaahira yoo ati ilaaltu waan walii galan fakkaatani, ufii ammoo qalbiin isaanii gara gara laalti jedha. Walii galan qaba namni lama waliin galu. Ufii ammoo yoo nu ilaalaa laallu, waan jabeenna wahii qaban fakkaatan, waan walii galan fakkaatan, ufii ammoo jechi jecha Rabbii kennaatu caalaa. Isaan jabeennalleen qabani, akkasuma ammallee walii galteelleen hin jiru. وكما أن الطاعة تكسو الإنسان ثوب العزة، akkuma طاعة dalaguun، Rabbiin eejechuun، صلاة، صوم، شريعة إسلامات dalaguun uffata jabeennaa nama uffiftu, macsiyaan uffata salphinnaa nama uffifti. Macsiyaan. Maqaa bareeda namarraa fuuteeti maqaa salphinnaa namatti uffifti. Namni khayrii dalage maqaa gaarii argata. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Si namni na dhugo'oomsee fi namni faasiqaa tokkoo jedha Rabbi. Laa yastawuun. Wal hin qixxaayan tokkoo miti. Nanaalul izzata bisidqil intimaa'i lihaadha diin. Wanni nuhi jabeenna argannuun diinaa kana dhugaan yoo isa hordofne. Diinaa kana yoo dhugaan qabanne. Eennu diinaa qabata, eennutti haasawaa jirra? Amma masjidni kulleen hin rafa. Yoo diinaa kana qabanne, yoo diinaa kana jala deemne, jabeenni kanuu argamuun yoo diinaa kana hordofne, laafinni kanurraa deemuun yoo diinaa kana qabanne. Walaa tahinuu walaa tahzanuu, illaafinaa, hin yaaddayinaa. Garanattillee jara irra oola, garanattillee jara injifata, tanillee san isaantu ta'e, kanallee isaantu ta'e hin yaadinaa. Wa antumul a'lawuun, isintu gubbaa oolaa jedha. Shartii qaba garuu, in kuntum mu'miniin, yoo iimaanni ka jiraatu ta'e jedha. Yoo iimaanni ka jiraatu tahe hin yaadinaa, hin gaddinaa, isintu irra oola jedha. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: ليبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار. والله دينا كي يكون قيو جراجدا بك هلكني في قيان غي diinan islaamaa amantiin an dhufeen kuni je'an. Wallaahi gayuuf deemaa bakka halkanii fi guyyaan gaye, bakka aduun itti baatee lixxe kulli diinan kiyya ga'uu jira je'an. Har'a gaye kaa addunyaa kulli bayaa seensa dhaqe, baay'inni ammoo hagana gaya ufii baay'ateetii sifni qodaan buqqifatu jedha. ولا يترك الله بيت مدر ولا وبر إلا أدخله الله هذا الدين. Mana dhoqqee, mana dase'ee tokkollee Rabbin dhiisu jedhan amantiin kun seenu malee. Bi'izzi aziiz, jabeenna nama diinaa kana qabatee jabaatetii fi aw bidhulli dhaliil, yookin diqqeenna nama diinaa kana diqqeessee dhiisee diqqeessen Rabbi isa diqqeessen jedhan. Izzun yu'izzu Allahu bihi al-islaam, jabeenna Rabbiin kenna nama islaamaa jabeessun islaamni yoo jala oolellee inni jabama dhugaan seehin. Wadhullan yudhillu Allahu bihi al-kufr, diqqeenna Rabbiin kenna kaafira diqqeessen jedhan. Haa gubbaa oole in injifate zaahira kanallee jedhani, inni diqqaatama Rabbii kenna biratti. Nastahiqqu al-izza bil-yaqiin, wanni nu irra oolummaa, irra oontummaa argannuun yaqiina qabaatu. Diinan Rabbii kennaa Rabbitu gaafa duraa dabarsee fi isa irra oolaa dachii tana keessatti isan mijjeeffataa. Dowlan kaafiraa haga feete haa jabaattu, aakirri isii zawaala jechuu beekuu qabna. Gaafa nabiyyiin keenna ergaman dowlaa Faarisii fi dowlaa Ruumtu humna qaba. Rabbiin keenna dowlaa san lamaan addunyaa tanarraa balleesse. Ammallee ummata kaafiraa ka akkatti dadhaban kana qaata cubbuu dalagaa diiggan isaanii as deemaa jira. Osoo jirru Rabbi nu haa argisiisuu hawwina malee. Ashaabul izzati humu alladhiina ibtacaduu kulla albucdi ani alfirqati wattanaazuc. Nama jabeennaa jechuun, ka injifataa jechuun, nama wal dhabbirraa fagaate, nama garee walin qoonne, nama walin kafarsiifne, nama yoo ufillee wal dhabe ummata kaafiraati irratti harka tokkooti. أيها الأحبة الكرام، خلاصة القول، متقل دبيلا، لن تستعيد الأمة حقوقها. أمني إسلاما بك أفيت التندبت injifannaa ufiin argattu, kaafira irran ooltu yoo diinaa Rabbiititti dalayde malee. Man kaana yuriidu al'izzata falillaahi al'izzatu jamii'a. Namni jabeenna barbaanne barbaade jabeenni tiyya jedha kulliinuu. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. جبين كيا كنبيي كيات كان من أولنا أمسيتillee munaafiqatun beyne malee jabeenni kiyya qabaatu jaa. Jabeenni kiyya tahuu munaafiqatun beyne jaa. Yoomillee, ar'allee, kalellee, bolellee jabeenni ka Rabbiiti, ka ergamaa Rabbiiti, ka nama Rabbiin dhugoomseeti. Yoo san wallaalle nuhu munaafiqa. ونصر الله قادم لا محالة. Tumsi Rabbii keenna as deema waan hin hafne nabiyyi keenna hime. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. Wallaahi nu hin tumsinaafi jedha. Ergamtoota teennaa in tumsina, warra nu dhugo'oomsellee in tumsina. Jiruu addunyaati fi gaafa guyyaa gaafa ragaan dhaabatuu guyyaa qiyaamaatittillee jedha. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ani beellama seene nama na dhugo'omsee dalagaa gaarii dalage, wallaahi bakka bu'aa kiyya godha dachii tana keessatti, akka warra isaan duraa bakka bu'aa godhetti. Walayumakkinanna lahum diinahum alladhi irtadaa lahum. Wallaahi isaanii mijjeessa amantii islaamaa ka isaanii jaaladhe kana. Walayubaddilannahum min ba'di khawfihim amnaa. Wallaahi isaanii jijjiira, sodaa arra isaan sodaatan kana boodan uf amanuu isaanii kenna jedha. Na gabbaran, natti shirkiin dalagan, namni natti kafare san boodan garuu ummata faasiqa jedha. Eessa jirra jarana? Dhuunfaa keennan eessa jirra? Maatii keennan eessa jirra? Gamtaa islaamaatiin eessa jirra? Diinaggeen eessa jirra? Siyaasummaan eessa jirra? Humna waraanaatiin eessa jirra? Bakka jirru kanaa maalin ka'uu dandeenna? Waan amma lakkoofne kanaan keessaa ba'uu dandeenna yoo jabaanne, yoo wal ijaarre, yoo tokko taane, yoo halka wal qabanne, yoo wal kafarsiisuu dhiifne, yoo wal qooduu dhiifne, bakka gaafa duraa islaamni irraa ka'e sanitti gaafa san deebina. عباد الله، ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم عليك باليهود والنصارى وأعوانهم. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم اخذل من خذل الدين. اللهم عليك باليهود والنصارى وأعوانهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريئا صحا عما غدقا طبقا مجللا دائما إلى يوم حاجتنا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.